seenaa hoogganaa Riphee Lolaa fakkii warraaqsaa fi falmaa mirga namaa Cheeguu Veeraa qabadheessiniif dhiyaadheera. Hanga xumura qophii keenyaatii nu waliin turaan affeerraa keenya. Ernestoo Cheeguu Veeraa Diilaa Sirnaa jedhama. Warraaqaa fi hoogganaa garee waraana Maarkistii falmisiisaa turee fi warraaqsa Kuubaa keessatti nama beekamaa yoo ta'u, Fidel Kaastiroo ta'anii ajajaa lammaffaa ta'ee tajaajilaa ture. Yeroo dargaggummaa isaa keessatti imala saayikilii Laatiin Ameerikaa keessatti taasisaa tureen hiyyummaa fi jallina argirraa uummata rakkoo keessatti arge. Kanaaf furmaanni qabsoo sirna yeroo sanaa impeeriyaalizimii fi liberaalizimii irratti geggeessuun furmaata ta'uu murteessuun Cheeguu Veeraan ilaalcha siyaasaa kommunizimii farra kaapitaalizimii fi farra impeeriyaalizimii keessatti hundee qabu horate. Akka kanaanis qabsoon hidhannoo sirnoota kaamsaa kuuffisuuf deebii akka ta'e kan amane yoo ta'u, fakkii jaarraa 20ffaa keessaa ta'uun kaan akka finciltuu warraaqsaa, kaan ammoo akka bilisa baasaa fi abbaa irree gara laafina hin qabnetti ilaalus irra jireessi namoota fakkii warraaqsaa fi bilisummaatti ilaala. Cheeguu Veeraan kan dhalate Rosaariyoo Arjantiinaa keessatti waxabajjii 14/1928. Maatiin isaa namoota jireenya giddu galeessaa jiraatan yoo ta'u, inni maatii isaaf ijoollee hangafaa ta'us dhukkubni asmii rakkisaa ture. Kanaafis bakka itti dhalate irraa achumaa Arjantiinaa keessaa maatiin bakka jijjiiruun qilleensawaa bakka qabutti waliin galan. Ispoortii irratti hirmaannaa kan qabuu fi keessaayyuu dorgommii saayikilii oofuu irratti kan hirmaachaa ture ta'us fedhii guddaa waa dubbisuu irraa qabuun barnoota isaa irrattis cimaa ture. Dhaabbanni oduu Aljazeeraa bara 2017 jireenyaa fi hambaa Ernestoo Cheeguu Veeraa Diilaa Sirnaa onkoloolessa 9/1967 erga du'e waggaa 50ffaa xiyyeeffannoo argachuu isaa ilaalchisuun eenyu akka ta'e warraaqsaa fi hambaa isaa ilaalchisuun gabaasa hojjetee ture. Bara 1948 yuunivarsiitii Buenos Aires keessatti barnoota fayyaa jalqabuu isaa dura jireenya maatii bitaa fi jaalala ogbarruu qaba ture. Waggaa lama booda Cheeguu Veeraan imala motor saayikilii lama keessaa isa jalqabaa Laatiin Ameerikaa keessatti jalqabe. Kunis waggoota walitti aanan keessatti ilaalcha siyaasaa fi miira kaayyoo isaa bocuuf gargaaru isaa ibsa. Cheeguu Veeraan imala isaa kiiloomeetira 4,500 fi 8,800 hiyyummaa fi cunqursaa bal'aa inni argeef furmaanni warraaqsa hidhannoo fi kommunizimii ta'uusaa amanuun ani gara uummataatii dhaadannoo jettu akka qabaatu taasise. Bara 1958 digirii isaa xumuruuf yeroo gabaabaaf gara Buenos Aires erga deebi'ee eebbifameen booda falmaa mirga cunqurfamtootaa Dr. Ernestoo Cheeguu Veeraa Arjantiinaa dhiisee deemuun hojii qorichaatiin egeree siyaasa kommunizimii keessatti warraaqsa Kuubaarraa hanga Afrikaa, Koongoo fi Booliviyaatti taasifamu keessatti akka mul'atu ta'e. Cheeguu Veeraan warraaqsa Kuubaa bara 1959 Fidel Kaastiroon Fulgeenchoo Baattistaa hoogganaa biyyattii qabsoo hidhannoon aangoo irraa kaasuun akka barcuma siyaasaa Kuubaa qabataniif ga'ee guddaa taphachuun beekama. Lamaan isaanii jalqaba kan wal argan waggaa shan dura magaalaa Meeksikootti bara 1954 ture. Sochii Fidel Kaastirootti adoolessa 26 kan makame yoo ta'u, aangoo Baattistaa bulchaa biyya Kuubaa kan Ameerikaan deeggaramu irraa dhuunfachuuf kaayyeffatame hojjetamaa ture keessatti Cheeguu Veeraan nama ijoo ta'e. Milkaa'ina warraaqsa kana keessatti inni argamsiiseen Fidel Kaastiroon erga aangoo qabatee Cheeguu Veeraa pirezidaantii baankii biyyaalessaa fi ministeera indastirii Kuubaa ta'uun akka tajaajilu mudanii turan. Ejjennoo kanarraa ka'uun karoora biyya keessaa irra deebiin qoodiinsa lafaa fi indastiriin Kuubaa biyyoolessummaa akka qabaatu taasisee diriirsuu danda'eera. Ambaasaaddara biyyattii ta'uunis addunyaarra naanna'aa ture. Cheeguu Veeraan mootummaan Kaastiroo gara gamtaa Soviet waliin walitti dhiyeenyaan akka wal simattu karaa dippiloomaasii isaatiin qajeelchee, kunis Kaastiroon Ameerikaan biyya isaa keessaa akka hin seenne dhorkuuf waan barbaadeef warreen faallaa Ameerikaa michuu taasisachuu itti fufan. Warraaqsa Kuubaa waggaa jaha booda Cheeguu Veeraan fincila maarkistootaa bakka biraatti babal'isuuf jecha Kuubaa gadhiise. Bara 1965 Koongoo kan ga'e yoo ta'u, humna finciltootaa hidhatee mootummaa giddugaleessaa Koongoo irratti qabsaa ture achitti sochoosuuf yaale carraaqiin isaa 7 keessatti fashilaa'e. Dhuma bara 1966 yeroo gabaabaaf gara Kuubaatti erga deebi'een booda Cheeguu Veeraan xiyyeeffannoo isaa gara Booliviyaa fi sochii warraaqsa mootummaa ture irratti taasisuuf gara Booliviyaatti imale. Haa ta'u malee waggaa tokko osoo hin guutin Cheeguu Veeraan humnoota Booliviyaa Ameerikaan deeggaramaniin onkoloolessa 8 qabame. Guyyaa itti aanu onkoloolessa 9 umriin isaa waggaa 39 ajjeefame. Cheeguu Veeraan addunyaa irratti gariin kan faarfamu, kaan ammoo kan bo'uuf maqaan Cheeguu Veeraa fincilaa warraaqsaa fi sooshaalizimii wajjin wal fakkaachuun biyyoota hedduu keessatti ifee mul'ata. Deeggartoonni isaa akkasumas falmitoonni mirga namoomaa akka jiranitti goota amantaa isaaf qabsaa'ee fi bu'e jechuunii fi akka nama jaallataa qabsoo bilisummaa addunyaa maraa taasisuun ibsu. Saboota cunqurfamoof warreen qabsoo hidhannoon qabsa'aniif uummata mootummaa abbaa irree jalatti dararaa arganii fi rogeessitoota mirga dhala namaaf fakkeenya ta'uun qabsaa'ota cufa biratti mararfatamaadha Cheeguu Veeraan. Seenaa cimaa inni qabsoo mirga cunqurfamtootaaf hojjeteen fuulli Cheeguu Veeraa mallattoo falmaa beekamaa idil addunyaa ta'eera. Hambaan isaa Laatiin Ameerikaa dabalatee biyyoota baay'ee keessatti waltajjiilee fi diree qabsoo irratti ka'ee dubbatamu itti fufeera.
yeroo sanatti biyyoota Ameerikaa kibbaa keessatti sirni impeeriyaalizimii fi olaantummaa kaapitaalizimii namoota dhuunfaa fayyaduuf hojiirra oolaa ture. Keessaawu impeeriyaalizimiin badee kaapitaalizimiinis akkaataa itti uummata bal'aa fayyadutti mootummoonni akka hojjetaniif dhiibbaa uumeera. Kunis Booliviyaa, Kuubaa fi Veenzuweelaa keessatti mootummoonni kaka'umsa Chee Guveeraa irraa fudhachuu itti fufaniin jireenya uummata Laatiin Ameerikaa bifa haaraan bocuu danda'anii jiru. Qabsaa'aan mirga dhala namaa kan sirna irratti malee uummata amantaa gosaa fi qabeenyaan osoo hin foone nama hundaaf dhaabbachaa ture kun osoo wantoonni hedduun irraa eegamu waan itti amaneef kichuutti gabaabbate. Jechoota Chee keessaa kanneen filataman akka dhabuu hundumaa irratti aariidhaan yoo raafamte ati jaalakkooti jechuudha. Hanga namni biraa qawwee koo kaasee dhukaasatti fufuutti yoo hin kufee nan dhibu. Ani nama bilisa baasuu miti. Bilisa baastonni hin jiran yeroo namoonni of bilisoomsan jiraata. Hin dhukaasinaa. Ani Chee Guveeraa waanan ta'eef du'uu caalaa lubbuun jiraadhe gatii siif qaba. Kanneen jiran yoo ta'u yeroo ajjeesuuf itti ol seenan lubna wayii osoo jedhu goota mooraa Ameerikaa raasee barsiisaa tooftaa loltummaa riphee lolaa ta'e warraaqa dooktara fayyaa fi hojjetaa fiilmii goota jabaa onkoloolessa 9/1967 rasaasni addunyaa kanarraa gadi qabde. Maqaa Chee Guveeraanis fiilmoonni diraamaan kitaabni dookumentarii fi yaadannoowwan hedduun ittiin hojjetamuun maqaan isaa galmee seenaa falmaa bilisummaa keessatti ol jedhee mul'ata. Nutis waan Chee Guveeraa waan kaasneef qabna. Chee Guveeraan saboota cunqurfamoof falmachuu irratti hojii guddaa hojjetee jira. Ilmaan Oromoo hedduunis Birgeedar Jeneraal Taaddasaa Birruu, Jeneraal Waaqoo Guutuu, Jaalalee Mooqiltuu, Jaalladhii Gammadaa, Jaallaggasaa Wagee fi Jaallan hedduun Oromoof aarsaa ta'an kanneen qabsoo hidhannoo Oromiyaa keessatti gadhaabuu hanga lolchiisutti ga'ee taphatanii hara lubbuun jiran warreen daandii qabsoo saba moggaafatee deemu irratti bilisummaa fi walabummaa mirkaneessuuf xurree qabsaa'onni irratti wareegamanii fi arras sanarra jiran fakkii bilisummaa sabichaati. Qabsoon bilisummaa Oromoos milkoofte Chee Guveeraan yookaan Chee Guveeroonni Oromoo hedduun addunyaa bilisummaa feetuuf fakkeenya warreen mirga namummaa sabbituuf sodaatan Oromoo biyya abbaa isaa Oromiyaa akka dhaalchisaniif tokkummaan hojii isaanitti jiran jabeessuu tinnisuu fi cinaa dhaabbachuun murteessaadha jechuun qophii kiyya xumura. Seenaa hoggana riphee lolaa fakkii warraaqsaa fi falmaa mirga namaa Ernestoo Chee Guveeraa Diilaa Sirnaa yookaan Chee Guveeraa yookaan Chee jedhamee waamamu baruulee toora interneetii Wikipiidiyaa fi Aljeeziiraan bara 2017 wareegamu isaa waggaa 50ffaa ilaalchisuun dhiyeesse irraa fudhachuun ogeessota arraata biyyoolessa Oromiyaa waliin kan isiniif dhiyeesse ani daandii Elemoon ture. Qophii kanarraa waa hedduu barattu jecha qophiilee biroon hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Oraa bulaa deebanaa injifannoon uummata Oromoof.